Namoonni baay'een mindaa mana madaamii abdatanii kan of tuulan baay'ee jira. Mindaan har'a argatan baatiidhaan yeroo ammaa kana sharafni dabaleera. Mindaan olaanaan aga 100,000 ijoolleen ala hojjetan aga 100,000 baatiitti ni argatu. Nuti warri kontiraata hojjennu 50,000 aga 30,000 jidduutti ijoolleen baatiidhaan argatan ni jiru. Kanaaf maallaqa kana laalanii ijoollee baay'een waan miliyoona argatan kan itti fakkaatu baatiidhaan ni jiru. Garuu duubni keenya maali? Gaafa as keechaa baane maali kan jedhanii yaadnis ni jiru. Kan nama eeggatu kan har'aa kana osoo hin taane kan boruutitu caalaa waan ta'eef. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa samuuna kana viidiyoo baay'ees hojjechaa hin jiru. Akkuma argitanii hojiin dabalee jira. Xiqqooshii dabalee jira jechuudha. Akkami warri fuxaayira gubdan jirtu. Ani fuxaayiraan gube tokko qo'amee boruun gadi isinii baasa. Guyyaa sanii madaamin inuma na waxalte jechuudhaaf bikkananii fuxaayira waxale. Inuma laaltanii kolfitu. Mee namni fuxaayira gubne jettan harka baasaa. Egaa viidiyoon har'a qabadhee isinii dhufe keessaa yeroo ammaa kana sharafni saffisaan dabaleera. Saffisaan yeroo dabalu mindaa olaanaa kan jedhame ijoollee ala hojjetan keessaa gara 100,000 ijoolleen argatan ni jiru sa'aatii kanatti. Mindaa isaanii baatii tokko 100,000. Mindaa gadaanaan ijoolleen kontiraata jiran 50,000 hanga 30,000 jidduu biyyatu gita waan ta'eef akkasumas immoo ijoolleen haaraa dhufan fakkeenyaaf Saa'udii kana ijoolleen as turan aga 50,000 ijoolleen haaraa dhufan aga 35,000 ijoolleen biyya biraas aga 30,000 kan argatan ni jiru jidduu kana jira jechuudha. Mindaan mana 20 keessa namni mindaa nyaatu hin jiru. 30,000 oli jechuudha. Shamarri gola madaamii keessa jirtu hunduu yeroo ammaa kana wanni isiniin jedheef baay'een keenya baay'achuu maallaqaa kanaa hedduun keenya ni gurraan dhageenya jechuudha. Anamma 50,000 nyaadhaa jedhu waliin mee fakkeenyaaf isiniin jedha. 50,000 kun diimaa ta'ee gurraacha ta'ee bitaan lakkaa'anii mirgaan lakkaa'anii maallaqa kana harkaan qabeen beeku. Gini gurraan nan dhaga'a. Mindaa kana gana nyaadhaa kan jedhu gurraan nan dhaga'a. Gaafa maallaqa galchinu agana sii galchine kan jedhan gurraan nan dhaga'a. Garuu birrii kana harkaan qabeen beeku. Namni birrii kana harkaan qabdan jirtuumi. Yeroo baay'ee shamarran biyya Arabaa yoo jedhamnu maallaqa kan biyya Arabaatii galanii gaafa as jiran 20,000, 30,000, 40,000 nyaadha kan jedhan baay'ee jira. Garuu gaafa asii galan kan 10,000 harkaan qabanii lakkoofne baay'ee jira. Sababa maaliitiif? Sababa duuba ofiin ilaalle. Maallaqa asitti argannu kana 30,000 yoo kan argannu ta'e 30,000 kana gaafa asii erginu bakka 30tti addaanirra ebeluudhaa gana kenna ebeluudhaa gana kenna birri guddaa seena bee ofii keenya ofiin ilaallu kana wasiniin jedhu mindaan nuti argachaa jirru kun mindaa mootummaa kan haga xoorataa gaafa dulloomte xoorataan wajjin ba'uun miti. Mindaan gola madaamitti argachaa jirru kuni gaafa gola madaamiti nu ga'e jennee tiikeetti nu murame sanirraan gaafa kottee keenya gola madaamii keenya keechaa fudhannirraan mindaan gola madaamii akka nurraa dhaabbatu hundi keenya sirriitti beekuu qabna. Gaafa mindaan gola madaamii narraa dhaabbatee gola madaamitii galee ji'a tokko ji'a lama yookaan waggaa tokko waggaa lama mana madaamii mana biyya kiyya taa'ee daa'ima da'ee asan deebi'a jennee kan yaadnus baay'ee jira. Irshoo biddeen yoo tolchine lixii biddeen ittiin tolchine san yoo finnee waadetii san dhinnee bishaan isaa keechaa jissinee gadi garagalchinee teechifne biddeen lammata tolchuuf dirqama irshoon nu barbaachisa. Yoo irshoon hin jiraanne yoo luwwisiin isa jedhan sun hin jiraanne irshoon jalaa hin jiraanne luwwisiin hin bukaa'u. Dirqama irshoo sun waadetii san keessatti hafuu qaba. Maalidhaaf? Akka biddeen san bukeechuuf.
Kanaafuu nutis gola madaamii keessa ba'uun duratti boruu keenya maaliin hin jiraadha? Asii yoon galee maaliin hin jiraadha? Dhala yoon godhadhe taa'een guddifadha moo gateen biraa deema kan jennu gaafuma gola madaamii keessa jiru. Irshoo keenya duubaan lafa kaawwachuu qabna. Irshoon maallaqa bichaanii miti. Dubartii cimtuun kan gaa'ila godhattee jirtus yoo jiraatte yoo goobazii taate abbaa manaa isheetitti guutumaan guututti waan hojjettutti himoo osoo hin taane harka lafa jalaatiin maatii gaarii yoo qabaatte maatii biratti wanta akka hoolaa, wanta akka sa'aa, wanta akka qotiyyoo minaamina bitattee maatii bira godhatti. Hoolaan waggaatti gizee 2 dhalti. Saattinis waggaatti gizee 1 ni dhalti. Isiniif galee mirgoo xiqqoos gaafa bittee lafa godhatte gaafa asii galtu sangaa ta'a. Yoo asii galte yoo maallaqa dhabde akkuma nama baankii kaawwate maallaqni baankii taa'u ji'aanii hagamuun dhalu. Kan maatii bira godhate sun garuu dachaa gurguratti gaafa waggaa 1 turtee galte. Isiniif galee isa bichaa miti. Maallaqas yoo xiqqaate maallaqa waggaa 1 maallaqa ji'a 6 harkatti qabattee gaafa galte maallaqni hojii tokko uumuuf maallaqa guddaa yaadina. Maallaqni baatii 2 hojii si madaalu si uumuu danda'a. Dirqama maatii maallaqa miliyoona 1 qabaattee hojii uumuu qabdu. Namni tokko hoteela tokko banuuf oluma ka'ee hoteeluma jedhanii banuu hin danda'u. Ogummaa hoteela sanii qabaachuu qaba. Ogummaa hoteela sanii argachuuf immoo jalqaba mana bunaarraa eegaluu qaba. Buna baatii 2 yoo dalage mana qursii banuu qaba. Qursii baatii 2 yoo dalage mana misaa banuu qaba. Mana misaa yoo baatii 2 dalage mana hoolaa, foon hoolaa bana jechuudha. Yaani xiqqaarraa gara guddaatti ol guddata malee ilmi namaa guddaarraa gara guddaatti ol hin guddatu. Hojii kamuu ogummaa yoo hin qabaanne asiis maallaqa hin qaba jettee fiiddee gaafa hojuma tokkotti gadi of darbite maallaqa san muluu gizee tokko dhabuu dandeessa. Kanaaf karaa kamtu sirriidha, karaa kamtu sirrii miti jedhamee xiinxalamee madaallamee adda baafamuu qaba. Kana ta'uuf immoo yoo xiqqaate irshoo duuba keetitti qabaachuu qabda jechuudha. Isiniif galee irshoo isin bukeessu san isa san gizee asii galtu irshoo san guddatee osoo hin taane irshoo ittiin kaatu san qabaachuu qabda. Erga irshoo kana qabaatte ka'umsi kiyya eechaayi guddaarraa gara guddaati moo xiqqaarraa gara guddaati jedhamee xiinxalamuu qaba. Yeroo hojii tokko uumuu barbaaddu namaan hin mari'atiin. Kan si deeggarus jiraachuu danda'a, kan si hin deeggarres jiraachuu danda'a. Oolmaa kee nama si fakkaatu malee nama si fakkaanne wajjinis hin ooliin. Maallaqa ji'aan baatiidhaan maallaqa guddaan argadha jettee nama hundaaf nam ta'a jettee yaadiin. Jaalala maallaqaan bitachuufis hin xaarin. Yoo danda'ame namni si jaalatu namummaa kee qofa si faa jaalatu. Si dhiisu mucuquma jireenya kee keessaa ba'u. Namni tokko na jibbee narraa fagaate jettee waa'een namaas hin dhimmiin. Sababbiin isaa nama si jaalatus waaqumas sii kenna, nama si jibbes waaqumas sii kenne waan ta'eef ati nama hin jibbin. Kan si jibbe immoo karaan bal'aadha haa deemu. Namaafis hin dhiphatin. Waaqa kee qofa, uumaa kee qofa isa si uumeef dhiphadhuuti waan hojjettu sirriitti beekiti. Irshoo kee har'aa qabadhuu galiiti gara hojii keetti bobba'i. Mee keessattuu ji'a ramadaanaa kana gadi taa'aa ilaalaa. Hirriba dhabnee guyyaa sa'aatii 10tti ani dhugaa samoona kana firaashii kiyyaarraa agan ka'uu dadhabuu ga'een jira jechuudha. Oduman amman kaa jedhu sa'a 11 sa'a 12 ta'a. Yeroo kana hojiin asiin tsidaati jira, asiin nyaata jira. Dhaqeet hojiin walitti ashagama. Kam qabee kam akkan gadhiisu agan wallaalu dirasiin ga'ee jechuudha. Dhugaan siniin jedha. Kana hoos siniin jedhu homaa miti. Anumatu hojii san injifatee
kechaayis rafee bulaa jira galata waaqayyo. As keessa teenye hojii akkanaa hojjechaa irriba keenya dhabaa maaliif namaaf dhiphanna? Waan argannu maaliif bittinneechina? Hindee namaaf dhiphachuu nun barbaachisu. Kan argannu san maaliin akka gochuu qabnu boru irshoo keenya ogoone haadhaaf abbaa keenyallee biyyatti gargaaruu yoo dandeenye nuti mootota. Hiyyeessa 2-3 nyaachisuu yoo dandeenye nuti goobazoota. Biyya Arabaatti guduuffannee galuuf malee firfirsinee galuuf miti kan biyyaa baane. Abbaaf fedhe nu haa jibbu jechuudha. Namni na jibbe jettanii dhiphatina. Kan namaa miti. Akka waan isi keessa isin hin jibbine garuu waan gaarii hojjedha. Ni galee. Kanaaf hordoftoota kiyyaa haala kanaan yoo har'a irshoon godhanne boru jireenyi keechan biyyuma Arabaa jireenyuma gubataa amma keessa jirru kanatti nu deebisa jechuudha. Kanaaf gattaa ati hundi keessanuu mataa keechan dhaggeeffadhaa. Siniin jechuufaaf viidiyoo kana sinii qabadhee dhufee innaa dhuga sababa hojiin natti baay'ate irraan bakka keessi kiyya baay'ina rabbashame baruma baraan hojiin keenya kanuma. Ramadaanni wagguma waggaadhaan nutti deebi'a. Wagguma waggaadhaan harka jijjiirrataa hojiin isaa baranaan natti ulfaate akkasuma baay'ee keechanittis kan ulfaate baay'ee jiraachuu danda'a. Dhugaani baranaa garuu tsoomni hin ulfaatu. Hojiin immoo gizim jedhee gaafa na taa'ee na laaluu jiraanis numan hojjedha garuu numan na laala hojiin. Akkas hordoftoota kiyya. Kanaafi jireenya kana keessa taa'atii yeroo hunda sammuu keechan dhaggeeffadhaa. Yeroo ani sammuu koo dhaggeeffadhu waa baay'een baradha sammuu kiyyarraa. Waa baay'ee sirraa baradheera. Waa baay'ee sirraa argadheera jechuudha sammuu kiyyarraa. Akkas hordoftoota kiyyaa egaa viidiyoo kiyya immoo har'aaf asumarraa nan goolaba. Viidiyoon kiyya guyyoo isinitti tole laayik sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraatiif bira akka ga'u taasisaa jiran jedha. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadha galatooma hanga viidiyoo biraatti